बोलते अमानी साथी जो ले दिल रहे अकम अफरक कल्लो अकम बोले जो ले नाले बिर्रा अकम akan tahu dupi sao dal tum bagri sapalo bagara pinaga wal nuwarsisi unda dura la mile kenya wiya boru somane hi kalin bagara bi kanani singaye ayyanni ayyana gammachu khajalla bi to kuma asli badaunja Entian Sudan, umman ni terreda, magalan jalala, magala jo owisi akan nama baisu. Jalala nama baisu. Jannata ibidda keisa, harkamu kiya betung kamada. Ummata dishan jala cacap sani dida mishan indah pakai keiseti. Ummata ayam male umnan oe menida pakai keiseti episu warga mukhiyat detung kamar. Oe men narra kana dal tonni keisan abodin gada keron. Oson wu ayyaman gabatin mana ifi kennani meeshaa itti guutataniit koottaadhaanuu banaa jiran. Ammas akkuma kaleessa rabbiin warra harka namaa eeggatu isin godhin. Baga banattan. Nutiis akka hoggansaatitti OMN dhugaa ta'e isan karaa dhugaa qofaan. Oso kita kijiba ittiin dabalin oso kita kijiba takka ittiin dabalin isin dhiyeessuudhaaf waadaa galu wanni guddaan ani isin dhaamu barbaadu dirreen dhawaa biyya namuu keessa jiru biyya namuu carraaqqatee hatee osoo hin taane way hattanii namuu carraaqqatee huurkaa isaatiin waan rabbi isaa razzaqee fi nyaatee tarraa hafte ollaa isaatii sadaqatee ollaa bira dabree nama bikka hundaa dhufutti riskii isaa qooddatee jiraatu akkasiimi ummata akkasiisan waliin naquudhaaf maqaa isaan taane isaa kennuudhaaf sabaa fi gosgosatti addaan qoodanii waliin buusuudhaaf hanjii mallasaan amma 27 waalee jira jechuudha. Panji tanah fitin dosi na sudah dua itu pada di birra fashalsa. Dirreda biya sabni cufti. Ethiopia kaisa ko bozon tain biya Araba dirra biya Indi dirra. Orang Araba oso Gaza narkate nas jiracha tu kasimi. Aramo wari China. Itu dulu ya cu. Biadanya kaisat Somali Oromo Allah jira Tunisi Amarif Tigre Kabarra Guragen Kibarra Bikadat dadra ruhe namu carra kate kaisa jirat Ningi jibe Namu waldande dinagge guddifacha carra kacha naga magala bi eggacha walin jirachun heddu barbaachisaa dhugaan isrinja Dirreedoo amma diidamanii saaman malee ni haatan malee qabeenyi isii silaa har'a isin wal gaheeti Jabuutiidhaaf hafee Harargee wal gahee achi Finfinneetti illee faca'uu danda'a ture. Har'as qabsoon guddaan kan ta'uu qabu dachaatuu fi faras magaalaa waliin dhaquu osoo hin taane Kooneelii fi ganda kan waliin buusuu osoo hin taane Dirreedoo waliin guddisuudha jechuudha. Abadiisa magaalaa cabduu waliin dhaquu osoo hin taane Jijjigaaf Jabuutii waliin diruudha. Dirreedoo jiddu galeessa baha Itoophiyaadhaati. Dirreedoo jiddu galeessa gaanfa Afrikaadhaati. Dirreedoo malee
Jibuutiin jiraachuu hin dandeessu. Jabuutii malee dirree dhawaa hin dandeessu. Jimaa keessan isa gurgurattan. Akkasumaami yaa'iin dirree dhawaa dhaggeeffadhaa qeerroo. Yaa'iin dirree dhawaa Jabuutiitti rakkoo uumti. Nageenyi dirree dhawaa Jabuutii oowwa qabdu san qabbaneessiti. Kana beekuu danda'uu qabdan jechuudha. Kanaaf namni keenyas jirtan ka aadaadhaan wal fakkaattan ka afaaniin wal fakkaattan haraara irratti hoggaa waliin buune dubbii sabaa gochuu haa dhaabnu. Manguddoo haa dhaggeeffannu. Hattuun saba hin qabdu. Hattuun saba ni qabdi. Iyyaalli saba ni qaba. Iyyaalaa fi hattuu if keessaa qaba. Morma qaba. Poolisa kenna. Hattuu jecha waliin lolina. Namni ollaa hate boru mana galee kiisha seena jechuudha. Namni re'ee ollaadhaa hate boru lubbuu ayyoo isaati hataa ittiin dhiisina. Poolisa wajjin akkuma gartanitti ijoollee isin keessa guddatti ka afaan hunda beeytu gara hoggansaa dhufanii jiran. Jajjabeessaa yeroo isaan jallatan karaa deebisaa yeroo isaan laaffatan humna itti godhaa. If dura yoo ka deemtan taate dinagdeen naannoo kanaa ni guddata. Dirreen dhawaa akka amma dura gaafa nuti ijoollee beeynu sanitti jiddu galeessa daldalaa jiddu galeessa qaroominaa tanamuu dhaquudhaaf hawwu tanamni irraa deeyisu kan irraa itti walaanii osoo hin ta'in kanamuu itti godaan gochuun ni danda'ama. Kanaaf wanni guddaan ani isin dhaamu Finfinneetti xabaqa aanaa isinii jira yaadda'ina. Amma booda sharriin hawaas ceetee gadi hin dhuftu kana beeka. Achumatti murra. Asittis hidhnaa akkan uumamne namni keenya akka walitti hin buune qaanyiidha sitti himu. Somaaleef Oromoo wallolteen qaanyiidha. Qaanyiidha waan nurra walloltan takka hin qabdani. Sabni biyya kana keessa magaalaa kana keessa jiru akka wallee meeqaan afaan hundaan faarfametti saba nagayaa saba wal jaalatu. Saba itti hinaafan ta'uu danda'uudha qaba. Kanarratti jabaattanii akka dalaydan poolisoonni keenyaas hogganoonni siyaasaatis warri bifa adda addaa kana keessa jirtan hawaasa keenya wal quba qabaattanii wal hammattanii akka jiraattaniin isin dhaamuu barbaada.